Sumayyaan gammachuudhaan dhufte ka ayyuunii Sa'idoo faana wal hiikeerannaan ayyuunii Sa'idoo qubeelaa godhadheen jirannaan iddoo jirtu dhadhaatteen dhuftu seetani. Iddoo jirtu hurr jettee akkas akka nama wanti wayii keessa tuufoo keessatti kufee ofirraa godhu horii faa hoolota faa beektu akkanatti dhadhaatte Sumayyaan keessan sinii dhuftee jirti jechuudha. Anyways, baga nagaan dhuftee Sumayyaa. Nagaan siniif haa ta'u, kabajamtoota hordoftoota kiyya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa koo, galata waaqaa ta'u. Baga jiraattan, bagaa irra geessanii. Sumayyaanii ayyuudhaaf dhiifama sii godheeratteen. An durayyuu sitti hin qabamne. Ayyuuyyeette. Ayyuuyyee. Ati duroo maal balleessite? Ati balleessaa hin qabdu. Dhiifama sii godheera. Wal agarra kan jetteef garuu wal arguu dhiisuu dandeenya. Dhiifama garuu dhiifama kee fudhadheera. Dhiifama sii godheera. Yaa'u baga argite, rakkoo nama tokkoo caammaa namni sun ittiin deeme hammam akka isa qabe yookaas hammam akka isa miidhe wayii yoo ofii keessa seenanii yookaas kaawwatanii ilaalan malee namaan baranii. Ati immoo ijoolleedha. Umurii kanaan waan baay'ee sirra gahee. Ati jechuun mushurraa taatee, misirroo taatee, waan misirroon tokko hin arganne otoo hin argatiin nama hafedha. Kanaafiyyuu ani baay'een sii gadde, siin azzana malee ani waan barbaadde na adabi kan jette ani waan si adabu tokkollee hin qabu. Wanti si adabu hin qabu. Si adabullee hin barbaadu. Sin beeku nan beektu jette. Sin beeku nan beektu. Sa'idoo faana adda baane, yaa otoo sin fuune ta'e adda hin baanu ta'a jedhee yaada. Kun kan ta'e immoo karuma rabbi jedhedha. Waan rabbi jedhetu ta'e jechuudha. Waan rabbi katabedha. Kanaafuu anamma gara Sa'idootti yoon deebi'uu dhabaadhe illeeyyuu ati baga baqa maal jetteeni, baga maal jetteeni, waan ta'e narkaa bade waan ishiin jette jechuudha. Baga akkas jechuun baga achi kiyaa baate, baga dhiphina sana keessaa baate, baga rakkina sana keessaa baate, dhiphachuu keessaa baate. Yaa'u ati waan baay'ee sirra gaheera. Sa'idoonis siin shifaanis godhachuun maal si daheeffate jechuudha miti, si daheeffateetu waan biraa dalagaa jira. Sirratti baqa si daheeffateetu waan biraa dalagee malee dhugumayyuu akkasii wal faanaan turre beekamaadha. Sa'idoon illee waan biraatti yaadni isaayyuu. Baqa siin akka waan darajaa wayii nama irra darban hin jiru, nama tokko faayidaa godha akkana irra darban iddoo tokko dhaqan akkanatti si fayyadame Sa'idoonii. Akkati ijoollee taate beeka, akkati waan hundumaa ijoollee taate hin hubanne beeka. Akkati waan hundumaa nan godhan akka ijoollee xixiqqootti yaadduun beeka. Kanaafiyyuu ati waan na miite hin qabdu, ofii kee miidhamte. Bargix situu dhufee gara Sa'idoo dhufteeti anaaf Sa'idoo adda baane jedhama. Garuu kan immoo waan katabamedha. Kanaaf an sitti hin qabamne. Sitti hin qabamne, sittillee hin qabamu, anaaf ati wal hin beeknu, walillee hin agarru, waan irratti wal geenyullee hin qabnu. Kanaafiyyuu amma immoo taanaan rabbi si haa gargaaru, si haa milkeessu. Qubeellaa godhatteetti, eenyu faana godhatte laata itti? Wayii jaalallee ishii isa duraa sanatti deebite immoo eenyu faana godhatte jettanii yaaddu isinii? Qubeellaa godhatteetti. Sargii kee nan dhufaa jettee kekkee jettee kolfite. Sargii kee nan dhufaa. Sargii kee dhufuu baadhe immoo gaafa deessu nan dhufaa. Waaw, waan isheen jette sitti kan si fayyade jetteen. Ati Sayidoodhaa dahuu dhiisuu keetu si fayyade. Kana hundumaa kan si fayyadee akkati akka barbaadde jiraattu, yaa'u dubartiin carraan ishii yeroo tokko heerumtee yoo ta'uuf wayi baate bakka dhiistii hin baatisii, carraa dubartootaati. Jireenyi immoo itti fufaa. Ati garuu dahuu dhiisuun kee yookaan duratti yaaddee dhiiste ta'a yookaan hin beeku jetteen. Dahuu dhiisuun kee, Sayidoodhaa dahuu dhiisuun kee har'a si fayyadeera. Silaatoo deesseetta ta'e mucaa kootiif jetteetu gatii kaffalaa haftaa, gubataa haftaa, akka ammaa daftee murteeffattu. Jireenya kee hin sirreeffattu. Kanaafuu ishee kana bagayyuu hin dahiin jetteeni. Ammas immoo rabbii jireenya keessa gara fuula duraa siif haa sirreessu, siif haa miidhagsu, siif haa bareechu. Amma miidhamteetta waan ta'eef, ati misirrummaa mayyuu nama hin argine waan ta'eef, jireenya keessatti aanu siif haa milkeessu, siif haa bareechu. Ani hawwiin koo kanadha siif malee waan biraa si yaadu, ani ijoollee durbaan qaba. Sa'idoo bira dhufteetudha anaafati akka Sa'idoon abbaa manaa keenya ta'e anaafati wal agarru kas anaafati wal beeknu ta'e malee silaa eessatti wal beeknasi. Kun immoo miidhaa miti. Ati waan na miite tokkollee hin qabdu jetteen. Kanaaf ani kanan itti aares kanan itti gaddesi Sa'idoottidha. Sa'idootu anaan akka mogziitiitti na ilaale yookaas guddistuu ijoollee jechuudha. Mogziit jechuun ijoollee kan guddisan, guddiseen ijoollee mogziit jedhama. Akka guddistuu ijoolleetti anaan na ilaaleetu mana keessa na kaa'eetu waan fedha isaa dalagee ani hin beeku, natti hin himne. Ayyuu fuudhe an miidiyaarraan arge. Kanadha malee akkani aaru akkani gubadhu kan godhe kanadha, Sa'idoo wajjinii kan citteef cittee nu godhe kanadha. Ammas immoo taanaan Sa'idoon yoo fuudhe iyyuu hin fuudhe kan jetteef, yoo fuudhe iyyuu jette, osoo nama gaarii fuudhe, haadha biddeenaa gaarii ijoollee kooti. Yaa ijoolleen kun dura dhalatanii turte, ijoolleen koo eessa yoo dhaqee Sa'idoonii abbaa isaanii bira hin dhaqu. Abbaa isaanii barbaacha hin naqu. Abbaa isaanii dubbisuu hin naqu. Kanaafuu haadha biddeenaa bareedduu wayii, haadha biddeenaa gaarii, yaada gaarii ijoollee kootii qabdu, ilaalcha gaarii ijoollee kootii qabdu osoo fuudheetii baay'ee bareedaadha jette. Kanaafuu ani kanan jedha malee waan hin jedhu kan biraallee hin qabu. Kanaaf ammas immoo eenyu faana akka qubeellaa godhattee dhiyootti akka heerumuuf jirtu viidiyoo keessin ilaalaa. Sin hordofaa jetteen. Kun maaluma hordofamuu qabudha bara, ishee bichaa miti, nuun hordofna. Garuu Sumayyaan fataa itti kokkolfaa dhufteen siniin jedha, kolfa ajaa'ibaatiin dhuftee. Bakka maaliif Sa'idoon durumayyuu siif jedhee olii fiiga kan naan jettanii jette, siif jedhee mankaraaraa, siif jedhee rakkataa, hin gidirsite, hin dhiphiste, hin rakkiste warri naan jettanii, anaaf jedhee miti Sa'idooni. Ofiisaatiifidha. Anatti fakkeessee iddoo dhaquu qaba. Anatti fakkeessee haala mijeeffatee iddoo barbaade, iddoo yaadni isaatti tole, sababa ana godhe barbaachisuma yaade olii gad deema malee anaan miti. Amma eessa jira ree Sa'idooni? Meerre sana barbaadaa jira. Ani Itoophiyaa keessan jira. Meerre dhufeeraayyuu, na barbaadeeraayyuu jettee amma dubbishii gara Sa'idoof Sa'idootti deeffattee jirti jechuudha. Because ayyuu marattee marmarattee keessaa akka baate kunoo ifaaf ifatti miidiyaa irratti itti himtee jirti. Dhiifama naa godhi jechuun baqqaan jireenya keessan keessaa baheeraa, isa darbeef immoo dhiifama, sorry jette malee too Sa'idoo faana jiraattu, too Sa'idoo faana jirtu waan isheen dhiifama gaafatu tokkollee hin jiru jechuudha. Maaliif dubbiin akkuma jirutti jira waan ta'eef, isheen haadha manaa Sa'idoo mataatee jirti waan ta'eef Sumayyaa dhiifama hin gaafattu. Amma garuu kunoo kuttaaf kutattee isheen haasoftee jirti, kunoo dubbattee jirti. Bakka asitti aanutti nama sana isiniin barsiisaa jettee jirti. So Sumayyaa dursitee kan dhiifama gaafatte kun waan jiruufidha. Yaadni kun waan jiruufidha. Adeemsi kun waan jiruuf jechuudha. Anyways, Waaqni Sumayyaaf Sa'idooyyuu walitti haa deebisu. Ijoolleellee walitti haa deebisu. Isheenuu ijoolleen haadhaaf abbaa biratti wanti akka guddachuu carraan hin jiru jette. Yoo danda'ame haadhaaf abbaa biratti ijoollee yoo guddatan carraan argamnedha. Garuu hin ta'u taanaan, carraa yoo ta'e immoo adda ba'anii sumaa gochuu hin danda'amu jette. Kanaaf Sa'idoof Sumayyaa amma lafeen hin cabnee, dhiigni waliin dhangalaasnee, gumaan hin jiru. Rabbi walitti haa deebisu, ijoollee isaanii faana haa deebisu. Ayyuummoo akkuma jedhame, akkuma isheen filatte, filannoo ishee haa milkeessu. Kalaas waan biraa hin jiru bara. Ganaa nama fuulduratti aanoo akkasan taa'edhu kootu deebii hin jennu bara. Idduma inni filatetti jajjabeessina. Hin jajja isaan filannoo isaati ka. Filannoo namaa jijjiiruu hin danda'amu baay'izawee. Nama tokko filannoo isaa jijjiiruu hin dandeessu. Sammuu isaa filachiisenna. Ayyuun filannoo ishee filatteetti. Waan ishee baasu tokko filatteetti. Seedoo irraa adda baheeraa jetteetti. Nama tokko immoo jira jetteetti. Nama na deeggare, namni sun osoo kan koo ta'e jedhee kanan barbaadus kanan hawwus namni sun jira yoon milkaa'eefi jette. Ishee haa milkeessu. Achumatti haa jajjabaattuun jedhaan. Ijoolleedha dhugaa dubbachuudhaaf. Argitan miti, ijoollummaadha. Waan kamillee ijoolleedha isheen ammallee jechuudha. Har'a sinitti himteetti, ani musliima miti jetteetti. Hijaaba akkuma naannoo keenyaa waan ta'eef an uffadheetti. Shaarbii xamaxamadhaa jette, kalas wanti biraan jiru. Kanaafuu gaa milkaa'e, ayyuu iddoo dhaqxetti milkaa'e.